Biyya guutuu xam godhu, nama miliyoona meeqa fixu, fakkeeyfa bi'iqaa billaa billaa aleek maal taate saati ish kan amma akkanatti sodaannu? Nuti nukureel sodaa lubbuun akkanatti jirtu, addunyaan numa jiraannaa nun fixinii. Idan qixaaxa Rabbii horee ka daqiiqaa sakandii hanga liphuu ijaatti addunyaa guutuu balleessuu danda'u Rabbiin biduuni nukureel si galu jira. Dam godhu fedhu bishaaniin fixa, fedhu qilleensaan fixa, fedhu waan fedheen fixa. Haya, اعلموا beekaa أن الله Rabbiin شديد العقاب waytayyaan akkas qixaanni isaa jabaa, adabni isaa jabaa. وأن الله ammallee Rabbiin غفور كثير المغفرة dhiifama godha. غفور Rabbi سبحانه وتعالى غفور لمن تاب nama towbatee deebi'eef. Aboo, towbanne bakka nuti gartee guruppii tee taane boo si deeggarraa, nun tuqin, biyya teenya hin tuqin. Towbaa barsan hin beektu ati. Si galee? Ammaa nu wajji, ammaa jaraa wajji gizee jaarii kasin lolan san, si galee, yoo nu wajji taatan isin hin tuqinu, irdaataa isiniif kenninaa, doolaaraa isiniif gallakkifna. Si galee? Akkasii bar, nu wajji taa, nu wajji taa, baqa adaba isinirraa kaafnaa, waa takka isin hin goonu. إذن ربي سبحانه وتعالى وأن الله غفور أي لمن تاب، رحيم ربي سبحانه وتعالى رحمة النساء بلات. آية ما على الرسول إلا البلاغ. ما على الرسول أي ليس على الرسول ergamaa Rabbii irratti hin taane إلا البلاغ dhaqqabsiisuu qofa. Yaa nama sheekaa, yaa nama ustaadaa, yaa ulamaa'ii teenya, wanni isaanirra jiru, ulamaa'ii teenya, ustaadota keenya, sheekota keenya, البلاغ المبين. فاصدع بما تؤمر, dhoosii hawaasa, dhoositti himi, biraa deemu. Abbaan fedhe fudhate, abbaan fedhe dhiisee sinnaqu dalagaa teeti miti. Ati dalagaan tee maal? Dhoofteetti himu, wanni kun haraami, kun halaali, kun akkana. Baqeessittiin himi, baqeessittiin himi, adda baasiif. Si galee? Waan haraami jettu san adda baasiif, waan halaali jettu san adda baasiif. Ilmii qabdaa, adda baas. Yoon qabaanne immoo warri beeku gartee adda haa baasuuf. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون je Rabbiin. إذن ما على الرسول أي ليس على الرسول hin taane ergamaa Rabbii irratti إلا البلاغ dhaqqabsiisu. بلغوا عني ولو كان آية je Rasuulli صلوات ربي السلام عليه. بلغوا عني ولو كان آية, narraa dhaqqabsiisa aaya tokkollee taatu. Qacoollotti gartee qabadhaa, baradhaa. Sigalee? تبليغ الدعوة, daawaa dhaqqabsiisuun dura ati barachuu qabda. Sigalee? Dura ilmii barachuu qabda. Eega baratte itti dalaguu qabda. Eega itti dalayde itti yaamuu qabda. Wayita itti yaamtu gartee sabrii qabaachuu qabda. Yookaan macaawachaa jaasan si godhan, dhukkee si kaasan. Asirraati waan agarte cufaan dallantee, waan akkanaati jettee loltee onni jette, hawaan sheektichi san bargizee dallanu naaf ta'a jaa. Si galee? Si galee? Viidiyoo kee cufa barataniiti wayita ati dallantee dachii garagalchitee kaan arrabsitee kaan wanni gootu ta'anii si ilaalan. Bakka, si galee, madda baraa si godhatan. Yoom ati waan ati jettu dhagayan, waan ati loltu, bikkuma ati loltu san irra deddeebisanii naaf tahan jiin gizee kana lolee dachii garagalchu. Si galee? Gizee nama arrabsuus sheektichi kun naaf taawii. Si galee? Naaf ta'a eeni taataaf warra gartee taa'ee akka koomediitti gartee wanni jedhuuf ni taata. Idan akhlaaqa kee tolchitee dallansuu dhiisi. Wanni ati himuu jirtu waan Rabbiiti. Si galu jira? Namni ati gartee dirqiin harkiftee salaachiftu gartee hin jiru. Ati itti himu. Si galee? Dirqiin namni ati amansiiftu hin jiru. Si galtii baba? Ati wanni sirra jiru maal? Yaa obboleeyyan keenya, akkana, wanni kun haraami, kun akkana. Si galee? Dhooftee itti himta. Gaafa garii loluun ni jirti, ee ni jirti. Shari'aa keessa ni jirti loluun, ee. كأنه منذر الجيش Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه dallanee akka nama gartee waraana dinniinutti lolee gartee baqeessee hima. Sheekhan loliniin hin taatu, guyya guyyaa ni lola sheekni. Sigalee malaal? Guyya guyyaa ni lola. Dallanee gartee aayata kana gaffidee maal je'ee. Lola jechuun ijji hanga diimattu takka Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Hay lola maaltu fide yoo jettee guyya guyyaan ni lolan. Akkas kasi beek. Rasuulli lolee ee lole salawaatu rabbi islaamu alayhi. Maaliif lole? Diinii jecha lole. Haadaa huwa. Sheekha lolina. Sheekha maarreen jayina hin taatu. Sheekni immoo waan hin taaneef loluun hin ta'u. Maalirra loluu qaba? Dubbiin rabbii gartee kitaabni rabbii lolchiisuu qaba. Sigalee faayidaa isaatiin lolu. Asii galtu dubbiin. Maa ala rasuuli ay laysa ala rasuuli ergamaa rabbii irratti hin taane. Illa albalaagu dhaqqabsiisuu qofa. Ala rasuuli albalaagu jechuudha. Akkas jechuun maanaan. Haaya. Wallaahu rabbiin ya'lamu ni beeka maa tubduuna. Aboo dhufte gaa dubbiin. Sigalee immoo warri as keessa tattaa'u kun cufti keessa keenya ka beeku eenyu yaa billaa aleekum. Reefu laagaa dubbii reefu san laali gaa. Rabbiin subhaana wa ta'ala nama warra gartee nu dila tattaa'u kana abaluu keessa doolaara hanganaa jira, kana keessa riyaala hanganaa jira, kana keessa qarshii hanganaa jira, kana keessa shilingii hanganaa jira. Ka beeku Khaaliqa qofa. Nama nu bira tattaa'u kana nuti hin beeynu. Sigalee fattish jaabar nagarre fattishoo sigalee fattish ati si keessa hanganaa jira hin beeku nam tokko illee nu. Duuba qoma namaa keessa waan naafi ati yaannu ta yaaduu teenyu cufa ka beeku Khaaliqa qofa. Kiisha keenyaas waan keessa jiru ka beeku Khaaliqa qofa. Ani waan boruu beekaa maarree beekaa maarree beekaa kabiir gululee ganda keessa bubbe waan takka hin beeku waan takka hin beeku. Tanaaf wallaahu rabbiin yaalamu ni beeka maa tubduuna waan isin dirree baafattanillee beeka. Wamaa taktumuuna waan isin dhooystanillee beeka. Waan ati kiisha keessatti yaqarar si galee yaqaraqqar ka'uun yaa qaal. Si galee abbaa silaa wayiin dubbadhaa hin taatu. Si galee duuba waan ati gartee maallaqa ati dhooyfattee doolaara dhooyfattee deemtu Garuma biraa si fattashaniituma gartee sirraa dhabanii gartee si gad lakkisan. Ati immoo baafatte hin beekan. Akka gootettuu gooteeti. Amma si galtee? Idan duuba wamaa taktumuuna waan isin dhooystanis beeka. Maaliif dubbiin akkasi beektaa? Sawaa'un alayhi man asarra alqawla wa man jahara eega jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokkichuma. Namni if keessatti gumguume. Yoo if keessa namni tokko immoo aaree if keessatti yoo waan takkaatti boo warri saayikooloojii waan sin jedhu agarre waan akkanaa yaadu jirtaa mi sin jaa. Galee cinqii ati irra jirturraa si wanni jee xiqqoo gartee irratti dhaqaa beektaa. Yaada ati jirtu bakka istuudantii tanaas gartee tamaarii tanaas gizee gartee rizaaltii babbareedduu fiduu dadhabde tamaariin tooppiin duraanii jajjabduudha. Gizee inni dhibbarraa dhibba faa fida. Dhibbarraa 95 98 faa gizee inni fida maal taate maal maal rakkoon ta'e. Sigalee nama biraa gaafatan saayibban gaafatanii bakka bar gurbaa akkanatti jaalalaa qabee intala takka jaalatee sigalee Asteer jaalate si galee ta fedhe jaalate tanuma jaalate jaalate inni achirraa gartee qo'achuu fi maalirraa sammuun gartee jeeqamte. Yaamee gartee barsiisaan saayikoloojii kun maali maalii jaan jechuudha achirraa gaafata. Way barsiisaan saayikoloojii san wahumaa naan qabu naan jee cufa. Gowwaa waan dalagamuu beeytaa miti. Wamaa taktumuuna waan isin dhooysitan. Rabbiin subhaana wa ta'ala maa tubduun yaalamu maa tubduuna waan isin dirree godhattan ni beeka. Dirree baafattan waan isin dhooystanis ni beeka Rabbiin. Aya tanaafuu Rabbi jalaa dhokachuu ta'a wanni takka hin danda'amu. Hin danda'amu. Qul waan jettuun yaa ergamaa kiyya laa yastawi alkhabiisu waxxayyibu walaw ajabaka kasratu alkhabiis. Aboo dhufte aayanni ajaa'ibaa. Aayata ajaa'ibaa ilaaladhu. Warra haraamiin horii gartee tujjaaru. Sigalee kasratul khabiis. Subhaanallah. Waan jedhu Rabbal Izzati wal Jalaal aayanni tun aayata addaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jedhu qul waan jettuun yaa Muhammad mukaaxiban ummataka ummata keetiin dubbadhu ummata keetti himi laa yastawii walin qixxaahu jin alkhabiisu wanni gartee fokkottuun haraam. Sigalee waxxayyibu, wanni halaal, aboo haraamii fi halaal waliin qixxaawu. لا يستوي الرديء والجيد. Qushaashaa fi, sigalee, wanni gaariin takkaa miti. Qulqullinaa fi qushaashni tokkoo miti. Haraamii fi halaal tokkoo miti. Sigalee لا يستوي أبدا waliin qixxaawu الخبيث أي الرديء, wanni fokkottuu fi والطيب, wanni gaariin أبدا waliin qixxaawu أبدا. Fakkeenyi biraan maas dalagaan gaarii fi, laaladhu, dalagaa shirkii ta haraam ta ati gartee shirkiidhaan Makka dhayxu, shirki dalayda immoo gandaa gandaa shirki jirta, sheeka gabbarta, maal gabbarta, immoo Arafaa dhaabbatta, hajjii dhayxa, لا ينفع, waa takka faayidaan qabu. لا يستوي الخبيث، لا يستوي الحرام والحلال jechu. لا يستوي الخبيث أي حرام والطيب أي حلال. حرامي في حلال أبدا waliin qixxaawu. لا يستوي الظالم والعادل. لا يستوي waliin qixxaawu الخبيث أي الظالم, ظالمة, والطيب أي العادل. Namni zaalimni fi namni haqa dalagu tokkoo miti. Gurbaan gartee jiruu isaa keessatti, mana isaa keessatti haqa dalagu, ilmaan isaatiif ijaartii isaa keessatti haqa dalaguu fi ka ilmaan isaatiif ijaartii isaa gartee isaan biratti akhlaaqni isaa bada, alatti immoo akhlaaqni isaa bareedaa, kaa'ina kun kaa'ina kaa'ina khiyaanaa inni godhu laalati. Alatti wayi inni gaarii bar arjaa barjaan alatti arjaa, alatti akhlaaqni isaa bareedaa, mana gizee dhufe immoo ilmaanitti qorqoda, akhlaaqni isaa bada mana keessatti. Duba kun kaa'ina gartee hattuudha, kun hattuu kaa'ina mujrima. Si galu jira? لا يستوي الخبيث، لا يستوي الحرام والطيب أي حلال. لا يستوي المسلم والكافر. لا يستوي الخبيث أي الكافر والطيب أي المسلم. لا يستوي أبدا، لا يستوي الكافر والمسلم أبدا، لا يستوي. فالكل منهما حكم يليق. ولو أعجبك, odoo si ajaa'ibsiise, odoo si ajaa'ibsiise, sigalee gammaddee itti gammaddee, كثرة الخبيث أي من الناس، كثرة الخبيث من الناس, ilma namaa kana gartee hanga xiqqaa tokko ka Rabbii gartee gabbaruutu irra caala. Sigalee hanga xiqqaa tokko ka Rabbii gabbaruutu irra caala, ka Rabbii qulqulleeysee tooyida qabatu, ka gartee karaa sahaabaa ergamaa Rabbii qabatu, karaa سلفنا الصالح qabatu, هذا أفضل. كثرة الخبيث لا فائدة فيه. Awaa cufa ol keessa laaquu miti. Sigalee ولو أعجبك, osoo si ajaa'ibsiisee, كثرة الخبيث من الناس, ilma namaarraa, أو من الأموال المحرم, horii haraam wali guurrattee baankii akkaawuntii biiliyan haraam wali godhachuurra 1 million ta halaaliitu أفضل من كل شيء, أفضل, irra caala. 1 million ka halaaliin fiddee irra caala. Horii namaa nama saamtee wali garagalchitee haraam, ribaa fi zinaa, horii zinaati suma keessa jira, horiin ribaa si keessa jira, horiin zulmii si keessa jira, horiin ummata irraa, hawaasa irraa saamte si keessa jira. سبحان الله, immoo ati biliyeenara, أعوذ بالله. 1 million, 1 million ka halaal qabaachuutu irra أفضل. Galee ولو أعجبك كثرة الخبيث, heddumminni maallaqaa sin ajaa'ibsin. Tujjaara gartee maallaqa gartee kanatti gartee qabu kana isaan duuba qoradhu deemi. قل قليل, harka dhibbarraa harka shan qofa halaaliin fide. بالله عليك, نقول لك بكل صراحة, sigale kaabtaan በስተጀርባ ወንጀል አለ. Dhugaa bar dubbiin san 100% dhugaa. Kaabtaan በስተጀርባ ወንጀል አለ, ወንጀል አለ. Horiin isaa wali qaban قل قليل, akka jaba halaal gartee isaanii 10 million, horiin isaanii 10 million yoo ta'e, 10 millionii san akki isiin itti dhufte yoo ati wanni jette qoratte, aksarri irra guddaan Karaa haraamiin dhufa. Amma bu'uura isii haraamiin fideeti achi booda gartee oofa gaa. Laalladhu maa buniya alal faasid fahuwa faasid. Wanni faasida haraamirra jaaramte ilaa akhirihaa maa salaama faayidaan qabdu. Faayidaan qabdu. Idan tujjaara qoradhu cufa. Ni xiqqaata ka ati gartee halaaliin gartee inni wanni godhu. Fidu. Maaliif tujjaaruun ni ulfaatti? Ni ulfaatti. Ni ulfaatti gartee shortcut siin jaa karaa gabaabaa. Kaan diraagaan tujjaara. Kaan horii namaa saamuun tujjaara. Kaan ribaadhaan tujjaara. Kaan horii namaa dhoorkatee nama kana dhoorkatee nama kana inni dalaga jee irraa fuudhee irraa fuudhee dhoorkata. Si galee? Dhoorkata. Haadha miskiinu duuba gartee gizee akkana godhu kana itti mi'ooyti. Walaakin itibaaru maa ya'uulu maayyii irratti immoo akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee maal jee? Inna alladhiina ya'kuluuna amwaala al-yataamaa zulman innamaa ya'kuluuna fi buxuunihim naaran jee wasayaslawna sa'iiraa. Inna alladhiina ya'kuluuna amwaala al-yataamaa zulman warri zulmitti gartee horii yataamaa nyaatu innamaa ya'kuluuna fi buxuunihim naaran jee. Wanni isaan nyaatan ibiddaa jee immoo wanni isaan nyaatan itti mi'aawa. Si galee? Waa hedduutti godha. Amma si galteemi? Idan duuba gaa waan ja'u Rabbiin walaw ajabaka osoo si ajaa'ibsiisee kasratul khabiis. Heddummina namaa ammaas.